Gaafa fuute, gaafa nama jaallatte fuute, gaafa nama barbaadde fuute, iji kee garsii qabamte dha Nabiyyiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Waa Rasuulallahi, yaa ergamaa Rabbii, hawwabtu laka nafsii, lubbuu koon siif kennetteen ergamaa Rabbiidhaan. Wa amma nasaara, warri nasaaraa kunoo nujawwizu bil jamaal, nama bareedina qabuuf intala isaanii kennu. Wa amma al-arab fil jaahiliyya, arabnoo waggaa jaahilummaa nuzawwiju bin nasab, zarii ishee malee laattu arabni si jedheen. Wa nahnu al-muslim, nuti immoo muslimtooti nuzawwiju biddiin, diiniidhaaf laannaa jennaan namni diinii qabu suma intala qosii kenneera jedhee garbicha isaaf laatee jedhama jechuudha. الحمد لله الذي خلق الماء بشرا وجعلناكم نسبا وسيرا وكان ربك قديرا، ثم الصلاة والسلام على حبيبنا وسيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما مزيدا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا قربوت الربي، ربنا الرسول إنه ديبسي سيجرا جتشو. موعظي هذا اليوم بإذن الله تعالى، gorsi koo guyyaa irraa yoo Rabbiin jedhee، لماذا تركت الزواج؟ Yaa dargaggeetti, yaa dargaggeessa, maaliif fuudhaaf eeruma dhiiste? Yaa dargaggoo muslimaa, yaa dargaggeettii muslimaa, maaliif eeruma dhiiste? Maaliif fuudhaaf eeruma dhiiste irraa haasofna jechuudha. Fuudha jechuun sunnaa anbiyaati, karaa nabiyyii Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam, karaa nabiyyootaati. Rabbiin egga nama uume akka nuun fuunu, akka nuun warra godhanu Rabbiin nu ajaje. Nabiin Muhammad akkana jedhu sallallahu alaihi wasallam: yaa maashara shabaab, yaa jamaa dargaggeessaa, man istaxaa minkumul baa'a, namni isinirraa xaaxaa fuudhaa danda'e, falyatazawwaj, haa fuudhan nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Maaliif fuudhi, maaliif barbaachisa? Fa'innahu aghaddu lilbasar, ija namaa gan namaa qabdi fuudhi kun jedhan. Gaafa fuute, gaafa nama jaallatte fuute, gaafa nama barbaadde fuute, iji kee garsii qabamte dha nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Wahsinul farja, qaama saalaa namaa haraamarraa eedde dha nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Wa in lam yastati, yoo hin dandeenye yoo fuudhu ጓደኛ baafate, friend baafate dha nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Yoo dadhabde yoo, فإن لم يستطع، yoo fuudhicha immoo hin dandeenye، فليصم بصيام، tsoomii haa tsoomuu، فإن له وجاء، tsooma tsoomuun immoo isaaf gaachana, haraamarraa isaa eegadhan nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Yoo Rabbi sii laaffise fuudhi. Fuudha jechuun obboloota aakiraa. إن يكونوا فقراء يغنكم الله من فضله، yoo hiyyeessa taate tola koon isii sooromse Rabbiin. Obboleessa aakiraa, ati maan nyaachisu, warra kaachisu jettee sodaatta miti? Siinis warra keessa Rabbuma nyaachisa. Adaraa fuudhaa dargaggeessa. Abdallaa ibn Umar maan jedhu beektu? Rabbiin utuu duuniyaarra qanii 15 duwwaa teessa naan jedhe, qanii 16ffaatti hin duutatu Rabbi naan jedhe, silaa nan fuudhan ture qanii 15 sana keessatti jedhan obboloota kana. Istii يوم من الأيام seenaa tokko sitti hima. Seenaa dhiira Rabbiin sitti hima. Seenaa dargaggeessa rasuula Rabbiin sitti hima sallallahu alaihi wasallam. Nuuni iyyummaa sodaanna beektu isin. Rabbiin immoo yoo fuutan isin hin sooromse. Seenaa dubartii tokkotti bara rasuula Rabbii, Khawlaa binti Haarith jedhamti. Khawlaan kun rasuula Rabbii bukkee dhuftee masgiida sallallahu alaihi wasallam, masgiidi rasuulli Rabbii banaadha. Akka ammaa kana maggaarajaan hin jiru, yeroo sana banaadha. Dhuftee uummata muluu keessa dhaabbattee, yaa rasuulallahi, yaa ergamaa Rabbii، هوبت لك نفسي، lubbuu koon siif kennetteen ergamaa Rabbiidhaan. Rasuulli Rabbii فنظرها، in ilaale ergamaan Rabbii. Shari'aan Islaamaa ilaalladhaa jedha. Maaliif haadha mana argadhe nan saabaan tokko rasuula Rabbiin dhufe sallallahu أنظرتها، ilaalteettaa jedha. In ilaalle nan اذهب فانظر، dhaqii ilaali jedhanii ajajanii rasuula Rabbii. Shari'aan Islaamaa ilaali ittamanii fuudhi jedha. Zim jettee fuudhi, fuudha duwwaa si ajaju hunda ilaaluu si ajaja shari'aan Islaamaa. Gin maatii ishee bukkeetti iddoo itti ilaalan immoo shari'aan akka itti ilaalan immoo kaa'ee jira, akka nuun itti ilaalaa jirrummaa kanaa miti jechuudha. Achi rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam ilaalanii فسكت، zim jedhan. Isaaniif itti hin tolle, intalli itti hin tolle. Gaafa ergamaan Rabbii zim jedhanii, saabaan tokko immoo hin keega. Yaa rasuula Rabbii jedhan immoo، إن لم تكن بي حاجة فزوجني. Yoo isin hin barbaanne intala kana nan barbaada natti heerumsiisaa jedhe Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Isin yoo isinitti toluu dhiiste natti immoo tolte iji namaa garaa gara beektu isin isa tokkotti hin bareeda isa tokkotti hin bareedu. Na fuusise na Rasuulli Rabbii ishii hal indaka shee'un baantu si bukkee jira waan ittiin isin kaasiinu jennaan wallaahi maafii yaa Rasuulallah ani waan tokko hin qabu yaa ergamaa Rabbii laphee makoo tonnee kootu leenca jedhe. Unzur Idhaa fanzur dhaqii waa barbaaddadhu intala namaa tola sitti hin kennu jedhanii Rasuul Rabbii. Fiigaa mana galee fadhahaba hin deeme thumma rajaa deebi'ee dhufe maa wajattu shay'a yaa Rasuulallah. Anoo waan tokko hin argamne yaa ergamaa Rabbii jedheen dhufe Rasuul Rabbii. Anoo waan tokko hin argamne nan dhabe jedheen unzuru waloo kaatimin min hadiidin jedhan Rasuul Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Osooma gubee sibiilaa Qalabaxii foorjidii ishee koppii kana osooma teellee barbaadadhu intala namaa tola sitti hin kennu jedhanii Rasuul Rabbii. Ammas mana deemee fiigaa dhufee deebi'ee dhufee wallaahi nan dhabe sumallee jedhee yaa ergamaa Rabbii. Garuu maal qabda jennaan haadhaa idaarii jedhee shirrixii wayii uffateera. Kuni marxoo koodha shirrixii koodha lahaanis sun walakkaa isaa kuteen kennaafi jedhe naa kennaani jedhe. Rasuulli Rabbii shirrixii kana yoo iddoo lamatti kunne iddoo dhaba shirrixii kana kutee sitti hin kennu jedhanii. Gaafa isaan akkas jedhan dhaqee nama keessa taa'ee isa booddee fadaa waamani Rasuulli Rabbi himmaa isaa ilaalan yaada isaa waamanii alindaka min alquraanii quraana beektaa naan eenoo juusii ja'an qalbii kootti haffazee jira jedhe obboloota karaa juusii ja'a haffazde ee aayaa 20 qaraa isiitii siilaanneerra si fuussisneerra jedhanii Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam ilaali saabota akkasiin fedhii fuudhaa qabu jechuudha anaaf sii akkami yaa nama intala qabdu atoo akkami Intala kee Ameerikaan isa jiru eeggatta. Intala kee isa Saa'udii jirutti eeggatta. Asii yoo namni diinii qabu dhufe intalli koo quraana nyaatti, intalli koo diinii nyaatti jetta akkas hin jedhin. Idhaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawwijuuhu. Namni diinii qabu, namni haala gaarii qabu yoo isin bukkee dhufe heerumsiisaa jedhu Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Yaa abbaa intalaa atoo akkamii intala keef eenyuun maratta? Isa diinii qabu laaltamoo? Istii No, Nuuhii kan jedhamu isa lafarraa waa'ee fuudhaa irratti waan inni jedhin sitti hima. Iisaa kan jedhamu tokkotu maasii wayii qaba. Nuuhiin qaxarata Iisaan kun. Isa lafarraa Iisaa kana qaxaratee Iisaa kanaan sodaa Rabbii qaba Iisaa kanaan ilaala. Yaa Iisaa jedha yaa Iisaa kanatu Nuuhiin jedha. Nuuhi kaadima isaadha garbichadha. Isa bukkee deemee tamirii naa fidi jennaan tamirii gaafa inni fiduu fi tamirii hadhaa'aa itti fida. Maali ji'a tokko as eegi siin jedhee yaa Nuuh ji'a tokko eegi siin jedhee amma yoo naati kana tamirii mi'aa fi hadhaa'aa adda baastee hin beektu jennaan yaa sayyida koo yaa caalaa koo eegi naan nyatte malee nyaadhu naan jenne jedhe. Haqqii nama akka isaan ta'e eeggatan. Ishi akka akkas ta'e ati nama diiniiti. Intala wayii tokko namni na gaafatee nama sheeki na gaafannaan nan dide abbaan qabeenyaa na gaafannaan nan dide intala koo kana eenyuuf kennuu jedhe gaa itti hime. Eegga na gaafattan isinitti himaa jedheen. Wa ammal yahuudu jedheen. Yahuudaan kuni intala isaanii eenyuuf laatu jennaan nuzawwiju bilmaal jedheen. Nama birrii qabuuf laatu intala isaanii jedheen. Wa amma nasaara warri nasaaraa kunoo Nuzawwizu bil jamaal nama bareedina qabuuf intala isaanii kennuu. Wa amma al-arab fil jaahiliyya arabnoo waggaa jaahilummaa. Nuzawwiju bin nasab zarii isheen malee laattu arabni si jedheen. Wa nahnu al-muslim nuti immoo muslimtooti nuzawwiju biddiin diiniidhaaf laannaa jennaan namni diinii qabu suma intala koo sii kenneera jedhee garbicha isaaf laatee jedhama jechuudha. Ilaali yaa garbicha Rabbi. Ilaalchi keenya nuun fuudhaaf qabnu. Dargaggeessa fuudhatti hin finnaa yaa garbicha Rabbi. Dargaggeessa keenya kan akka inni fuudhu hin goona. Haraama duwwaa irratti jabeessina malee amma gaafa jaarsummaa manni dhagamu intalaaf gurbaa wal baraniiru jedhanii gaafatu. Isaan wajjin haasa'aa jiru jedhu obbolootaa kana. Kanaaf yaa garbicha Rabbi yaa dargaggeessa hin sodaatin. Salaasatun alallaahi haqquun awnuhu nama sadii anatu gargaara jedhe Rabbiin. Nama sadii nan gargaara jedhe tokko eessu jennaan nama karaa halaalaa barbaade halaalaan jiraate anatu gargaara jedhe Rabbiin. Fuudha yeroo dubbatu ko Rabbiin baay'ee dubbate. Tokko duwwaa ajaje seete Rabbiin fankihuu maa xaaba lakum minan nisaa. Dubartii irraa kan dassa isiniin jette fuudhaa jedhe Rabbiin. Kan jaallatte fuudhaa jedhe. Masnaa lama wa sulaasa sadii wa rubaa afur fuudhaa jedhe Rabbiin. Wa in kiftum allaa ta'diluu. Wal hin qixxeessu haqqiin eeqqadhu yoo jette immoo fawaahidatun tokko duwwaa fuudhi jedha Rabbiin obboleessaa kana. Kanaaf fuudhi kun hinkaan lamaa jammare shari'aan lamaa jedhee afur jedhee macarrashaa irratti Rabbiin tokko jedhe yaa garbicha Rabbii. Rasuula Rabbii maan jedhan Anas ibn Maalik maan jedhe sallallahu alaihi wasallam. Rasuulli Rabbii akkana jedhan kaanu ya'murunaa kaana ta'e Rasuulli Rabbii ya'murunaa kan nu ajaju ta'e bilba'aati fuudhaaf heerumatti nu ajaje ture jedhe obbolootaa. Wanahaanaa irraa nu dhowwa ture ani tabattulii fuudha dhiisnee taa'u irraa nu dhowwaa ture ergamaan Rabbii jedha Anas ibn Maalik. Maaliif jedha ergamaan Rabbii? Tazawwajul waluudul waduud. Tazawwajuu fuudhaa alwaluudu ishee deessu fuudhaa jedhan. Ishee ilmaan baay'ee deessu fuudhaa. Alwaduudu ishee isin jaallattu fuudhaa jedhan Nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Fa'innii mukaasirun bikum al-umama yawma al-qiyaama. Fa'inni anii kun ukhaasirun bikum al-umama yawma al-qiyaama. Guyyaa qiyaama baay'ina keessaniin of dhaala jedhan Nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Ishee isin jaallattu ishee isin deessu fuudha. Fuudhatti ajaju turan ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Fuudha kana wal hin cannaqiina. Aadaa walitti baay'istanii aadaa duwwaan hin kenniina. Shari'aadhaan kennaa. Nama diinii qabuuf laadhaa. Nama diinii qabu fuudha. Salafooti koo Rasuula Rabbii seenaa isaanii tokkon sitti hima sallallahu alaihi wasallam. Seenaa ergamaa Rabbii tokkon sitti hima. Gaaf tokko Rasuula Rabbiitu fuudhee jedha Anas ibn Maalik radiyallahu anhu. Fuudhanii Nan fuudhe jedhanii waliimaan waammatani sargiin waammatan rasuulli rabbii jedhe sallallahu alaihi wasallam. Qeeddiroo wayii afaa jedhanii qeeddiroo wayii afnee inni kaan tamirii fidee inni kaan aannan fidee inni kaan maan fidee waliimaa goonee galle jedhan obboleessaa kana. Eenyu sargii ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf yaa garbicha rabbii. Yeroo fuutu immoo nama diinii qabdu ilaallachuu qabda. Tunkihul imraata li arba'in. Dubartii namni meeqaa fuudha waa afurii fuudha jedhan. Lijamaalihaa bareedina ishee ilaalee fuudha jedhan nabiyyi rabbii akka aadaatti. Isheen kun bareedduudha bakka jedhee fuudha. Linasabihaa tokko immoo zarii ishee ilaala zarii ishee zarii akkaleedha gosa ebaluudha jedhee fuudha. Liduuniyaahaa isheen tokko immoo haadha qabeenyaadha jedhee fuudha. Inni afuraffaa lidiinihaa diinii isheef jedhee fuudha. Fadfar bizaadaddiin diiniidhaan ilaaladhu yaa dargaggeessaa taribat yadaaka harki kee lafatti maxxantu rasuul rabbi sallallahu alaihi wasallam. Ati ishee malkii qabdu dhiisi. Bifa yoo ilaalte hin dhuma bifi guyyaa keessa. Qabeenya yoo ilaaltes hin dhuma fixeensa. Namni diinii qabu immoo yoomiyyuu dureessa yaa garbicha rabbi. Diiniidhaan ilaali nama diinii beeku taqqii kee beeka. Kanaaf diiniidhaan warra ilaalee warra fuudhu rabbiin nu haa taasisu. Dargaggeessa keenya meeqa fuudha barbaade nama fuudhu dhabee taa'u jira jechuudha obbolootaa kana. Obboleettii keenya meeqa xeeruma barbaade nama ishee fuudhu dhabdee teesse meeqatu jira jechuudha. Kanaaf hunduma keenyaaf Rabbiin haadha manaa gaarii abbaa manaa gaarii nu haa godhu. Nuunis abbaa manaa gaarii nu haa godhu. Dubartoota keenyas haadha manaa gaarii Rabbi nu haa godhu. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.